Akkam bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV immoo nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Halluu Baqqannoo Galaanaa jedhama. Sagalee Waaqayyoo dubbifanneetu guyyaa kana immoo Waaqayyootti laadhanna. Iyyaasuu boqonnaa 3 dubbisa lakkoofsa 14 kaasee. Yommuu sabni laga Yordaanos ce'uudhaaf iddoo buufataatii ka'anii luboonni saanduqa kakuu baatanis isaan dura bu'anii hin adeeman. Lagni Yordaanos guutummaa ji'a midhaan sassaabamu keessa waan guutuuf ammas guutee manii isaa keessaa ba'ee ture. Haa ta'u iyyuu malee luboonni warri saanduqa kakuu baatan laga Yordaanos ga'anii miila isaanii hidhii bishaanichaa keessa akkuma ka'aniin bishaanichi yaa'uu dhiisee hin dhaabate. Inni gararraadhaa gadi yaa'aa jiru ol ka'ee hamma mandara Addaam isa Zareetaanitti dhiyoo jirutti ol fagaatee hin tuulame. Bishaanichis inni gadi darbee gara galaana Arabaa isa galaana Soogiddaa jedhamutti yaa'ummoo raawwatee irraa hin cite. Sabni sun garuu fuullee Yarikootiin hin ce'an. Yeroo Israa'eloonni hundinuu Yordaanos keessaa lafa gogaatti ce'aa turan luboonni warri saanduqa kakuu Waaqayyoo baatanis hamma sabni sun guutummaatti Yordaanos keessa adeemee ce'utti jabaatanii laga Yordaanos walakkaa lafa gogaarra dhaabatu turanii. Ameen. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos, namni biyya lafaa kanaa waan baay'ee qaba. Qabeenya isaas jireenya isaas godhatee itti hirkatee itti gammadee jiraata. Nuyi si malee hin qabnu. Si qabeenyaan keenya as lafa kana irratti ol gubbaa waaqarraatti qabeenyi keenya si. Iji keenya akkasittiin buqqaane. Wanti biraa garaa keenya qalbii keenya hawwatee akkasirraa nu kaachin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin anatilee tiksee tolaan tiksee gaariin ananni jette. Gooftaa harka keenya qabiitii nu eegi nu geggeessi. Harka kee mirgaa qabeen si geggeessa sin gargaara jettee karaa garbicha kee Isaayyaas akkuma dubbatte. Harka keenya mirgaa qabi. Sagalee kee dhorkaa malee nurratti dhangalaasi. Sagaleen kee yommuu gara keenya dhufu kallattii dhugaa ta'e nu agarsiisa. Sagaleen kee yommuu dhufu karaan dukkanaas akkam akka ta'e, karaan ifaas akkam akka ta'e nu hubachiisa. Sagalee keessa mudaa hin qabne isaa kosiin kee hin jedhe qulqulluu isaa nutti dubbadhu. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos jettee. Ameen. Kutaa kana hundumti keenya yaadannaa Waaqayyoo Israa'eliin Iyyaasuunii fi Israa'eloonni hundinuu Shixiimii ganama bariidhaan ka'anii gara laga Yordaanos hin dhaqanii utuu lagicha hin ce'iin achuma buufatan. Guyyaa 3 booddees warri geggeessitoonni iddoo buufataa keessaa adeemanii namoota ajajanii saanduqa kakuu Waaqayyoo gooftaa keessanii isa leewwonni warri luboonni baatan yommuu argitanii iddoo buufattanii ka'aatii isa duukaa bu'aa kan jedhudha. Saanduqa kakuu isa Waaqayyo Museetti kenne
taabota isa Waaqayyo Museetti kenne kakuu kurnan baatu. Lewoonni luboonni qabatanii qarqara laga sanaa akkuma amantoota warra kaanii buufatan. Yommuu taabotichi ka'u, yommuu saanduqi kakuu Waaqayyoo ka'ee socho'u, hundi keessan lafa jirtanii ka'aa socho'aa duukaa bu'aa jedhe. Kan irratti Iyyaasuun boryowwoona Waaqayyoo laga Yordaanos kana akka ceetaniif abboomeeraa of qulleessaa jedhe. Warra dhannan qabatiinis dhanna qabe of qulleessan. Egaa sira'aatonni barbaachisan egga xumuranii booda xumuramanii booda kutaa amma dubbifne kanatti ta'e. Maan inni immoo luboonni warri bidiruu kakuu baatan, warri kakuu Waaqayyoo baatan, warri waliigaltee gaara Siinaa gubbaa ture sana baatan, warri waliigaltee lafa onaa keessatti waliigalame sana baatan, isaan ka'aniitu galaana Yordaanosaa guutee focutti qajeelan. Dildii yookiis nooraan hin jiru. Malkaa dhiphaa hin qabu bal'aadha guutee foto la'ee dhangala'a. Maniirra darbee bakkeetti dhangala'aa jedhu. Yommuu ilaalan kun itti siquu miti huursaasaa. Yaa asa itti siquu miti ijaan laaluun nama sodaachisa. Lafa namaan joonjessa sanni jiruu jedhee fiigu kana. Garuu warri kakuu qabdanii, warri kakuu baattanii jirtanii, warri bidiruu kakuu baattanii jirtanii luboonni, lewoonni ka'aa jedheen. Ka'aniitu qarqaruma sanaan, fiixee masaa, caafii masaa sanaan. Hammam akka inni gadi fagaatu hin beekamu. Hammam akka gadi fagoo ta'e waan beekan hin qaban. Yoona liqimseyoo, yoona nyaateyoo, yoona fudhatee badeyoo hin jenne jara. Sagaleen Waaqaa ba'eera, afaan Waaqaatii ba'eera. Waaqayyo ajaja kenneera, dhaqaa ce'aa jedheera bakka. Kana amanatanii, Waaqayyoon amanatanii galaana gadi fagoo sana keessa miila isaanii ka'an. Warri kakuu qaban nama ceesisu. Warri kakuu baatan nama ceesisu. Warri kakuu baatan sababii warra kakuu qabanii warra amantii hin qabne warra sodaatanii leenca'u nama dhiba. Gaafa isaan galaana sana keessa ejjetanii bishaan ka'ee tuulame akka cidii yookiis immoo akka biyyoodhaa tuulame ni darbe immoo sokke. Taammiriidhaan kun giddibii tokko ittisa tokko malee akkamitti bishaan ka'ee dhaabbata, akkamitti tuulama, akkamitti yaa'uusaa dhiisee dhaabbata. Yommuu Waaqayyo si wajjin socho'u, yommuu Waaqayyo wajjin sochootu agartee waan hin danda'amnetu danda'ama. Wanta sammuu namaa agarasiitu hojjetama. Kaanii gaafa keessa ejjetan hin tuulame. Oluma tuulee waan inni jala kaa'e innumti haa beeku. Waanuma Waaqayyo jala kaa'ee bishaan dhangala'u kana tuulee Waaqayyumti haa beeku. Namni kana beeku hin jiru. Humnumti kana qabee dhaabee ol dhaabee Waaqayyo haa beeku.
nama dhiba garuu hamma Israa'el darbutti kakuu baatu, bidiruu kakuu baatu, hamma Israa'el saba kuma hedduun yaa'ee ce'utti jabaatanii dhaabataniidha. Bidirichi immoo ulfaata guddaadha. Sanyii isee si'ana baatanii kana miti guddaadha. Maloogiyaa muka keessa baasaniitu afur ta'anii baatu. Hin ulfaata, muka duriiti, hojii duriiti. Hojii ammayyaa miti, ulfaata dofdofaadha. Baataniitu dhaabatu hollatani hamma biyya ce'utti, hamma xinnaan ce'utti, hamma guddaan ce'utti, hamma beekaan wallaalaan ce'utti ba'aa baatanii dhaabatu. Ba'aa Waaqayyoo baatanii dhaabatu. Ba'aa Waaqayyoo baachisee baatanii dhaabatu. Ba'aa Waaqayyootti kenne, galfata Waaqayyootti kenne, adaraa Waaqayyootti kenne, ba'aa Waaqayyoo gatiitti isaanii irra kaa'ee baatanii dhaabatu. Hamma biyya ce'utti. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Akkasuma hamma baay'een ce'anitti, hamma baay'een darbanitti warri waamamtan luboonni, qeesonni, faarfattootiif raajonni, jitooti wangeelaa Waaqayyo kaase waan ulfaataa baatanii dhaabatu. Ajaja Waaqayyoo baatanii dhaabatu. Dubbii afaan Waaqaa ba'ee baatanii dhaabatu. Isaan ce'ama. Gaafa biyyi ce'u isaanis duukaa sokkan hin ce'an isaanis taammiriidha. Hin ce'an. Waaqayyootu isaan ce'isise. Firoota koo faarsaa 114 maal jedha laata? 3:5 Galaanni argee hin baqata. Lagdi Yordaanosis gara booddeetti hin deebi'a. Yaa galaanaa maal taatee baqattee? Yaa laga Yordaanos maaliif gara booddeetti deebitee? Yaa tulloota maaliif akka korbeeyyii hoolaa? Yaa gaarotaa maaliif akka ilmoolee quruphiftanii? Haalleluyaa. Lagatu gara boodaatti deebi'e. Lagatu gara boodaatti baqate. Maal baqattanii? Maaliif gara boodaatti deebitanii? Gaaronni iyyuu maaliif quruphiftanii? Maal agartaniiti? Humna Waaqayyooti. Aboo Waaqayyooti. Dandeettii Waaqayyooti. Har'a jiruu laata namoonni kakuu baatanii dhaabatanii nu ceesisan. Namooti nu ceesisan hin ceetu kan nuun jedhan baay'eedha. Garuu namoonni kakuu sana baatanii dhaabatanii nu ceesisan. Bidiruu kakuu sana isatu lafan kaateen baatanii dhaabatanii nu ceesisan jiruu laata? Jirraa laata? Waaqayyoon waa gargaaru. Hin ce'an. Kallattii Yaarikootti hin ce'an. Yaarikootti ce'an. Yaarikootti jijjiksuudhaaf ce'an. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Firoota koo baadiyyaaf magaalaa biyya hambaaf biyya keessa jirtanii maal baattanii dhaabachaa jirtu? Kakkuuttamii baattanii dhaabachaa jirtu? Waaqayyo gooftaan maccaa humna keessanidha. Waaqayyo humna kooti jetti feebeen itti aanadu. Waaqayyo humna kooti jetti. Waaqayyotu humna isaaniiti. Saba kuma hedduu, kuma dhibba hedduu lakkaa'amu hamma ce'utti akkamitti hamma sana baatanii dhaabatu? Humni haa Waaqayyooti malee. Namooti waan garaa garaa keessa jirtanii hin ce'amu kun hojjettanii wanta nama hin ceesifne isin hin ceesisa. Kanaaf amantiidhaan dhaabadha.
Wanta nama sodaachisu keessa ejjedhaa hin ceetu. Haa kadhan. Gooftaa maccaa, waaqandumaa dandeessuu, galaana guutuu, galaana guddaa, kan nama roomphisiisu, kan nama yaaddessu, gab gootee dhaabdee, fiigicha isaa irraa dhorkitee, hamma ijoolleen koo darbanitti dhaabadhu jettee, gooftaa dinqii warra bidiruu kakuu baatanii wajjin hojjettee ta'oo, saba kee lafa onaa irraa jooraa dhufes ceesiftee ta'oo, galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, hoqubaan siif haa ta'u. Yaa gooftaa anoonan dadhabe, akkamittan ce'aa, akkamittan tarkaanfadhaa, naannoo natti ulfaate warra jedhan, laga Yordaanos sana inni ceesise humni kee, laga obboleessi koo dhaabatee yaadda'u, laga obboleettiin koo dhaabattee yaaddoftu, laga sabni kee dhaabatee yaadda'u, ati tuultee fiigicha isaa dhorkitee ceesisuudhaaf hin dandeessa. Ati Elshaadaayidha. Galanni siif haa ta'u. Gooftaa Elshaadaayi kan taate, waaqa isa hundumaa dandeessuu kan taate, baadiyyaaf magaalaa kan jiran, as biyya keessa kan jiran, achi biyya ambaa kan jiran, amantoota kee dhiphataa, gaddaa, boo'aa, yaaddaa, sodaachaa, raafamaa jiran, ani jira jedhi. Ani jira jedhi hin jajjabaatu. Ani jira jedhi lubbuun isaanii deebitee magarti. Qalbiin isaanii hafuurri isaanii deebi'ee tasgabbaa'a. Ani jira jedhi. Itti mul'adhu, itti dubbadhu. Gooftaa warra kakuu baatanii hoolota kee ceesisan malee warra kakuu nyaatanii abaaram akka hin taane nu gargaari. Bara keenyaaf eebbisi maqaalma kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaatiin. Ameen. Garaa keessan gara waaqaatti ol fudhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti, Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessana waliin kan jirtu ogeettii kaameeraarraaf seenaa Darajjee Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Waan hin ce'amne inni nama ceesisu si dura bu'eera. Guyyaa gaarii.